Nageenyi Waaqayyoo bakka jirtanitti isin haa baay'atu. Obbolaawwan koo akkam jirtu? Nagaa jirtu? Ani galata Waaqayyoo nagaa kiyyan jira. Mee har'as immoo viidiyoo odoo hin baay'isin daqiiqa 5 keessatti aarii akkamitti qabbaneeffannaa wanna jedhu waan 5 fidee dhufeera. Sababni isaanis aaree akkamitti akkan qabbanaa'e waan sheer isinii godha. Isinillee isa fayyadamtanii gizee hartan akkamitti akka of tasgabbeessuu dandeessan wanta 5 ijoo isiniifan hima. 5ffaan baay'ee murteessaadha. Kanaafuu viidiyoon hamma dhumaatti dhaggeeffadhaa. Subscribe godhaa, share godhaa, like godhaa. Kanaafiyyuu mee inni tokkoffaan ani amma maalifan aaree isinitti fakkaate kaleessa ooshii dhiqeen ture. Anaa dhiqee ol galee roobni hirroobee dhugaa dubbachuu yoo ta'e awwaara gadi dhiqee lammaffaan dhiqee achi dhiqee gizeen galuu sadaffaa roobee amma akka nama aarsu beektanii sadaffaan dhiqee. Kanaafuu baay'ee tokkoon aaree gaafa naarumooyyuu maal gochuun qabadee yaade tokkoffaa irratti maalan godhe yeroon ofii kennee cal jedhee tan taa'ee achi hafuura kiyya ol nan fuudhee ol fuudheen daqiiqaa sekondii 4 tursiisee achi immoo qassadhee hafuura kiyya san baasaa jechuudha. Kaza inni sun akka tasgabbooftu sin godha, akka yaaddan sin godha. Kanaafiyyuu gizee aartan wanta akkasii san godha jechuudha. Murtoo badaa akkam fudhanne jechuudha ofirratti. Inni lammaffaan bishaan qorraa dhuguu. Bishaan qorraadhaan shaaworii seenuunis baay'ee nama tasgabbeessaa aariirraa bilisa nama baasaa jechuudha. Inni sadaffaan yeroo aareen sun akka nu miidhu malee akka nu fayyenne hubachuu qabna jechuudha. Yoo aaruu baannes wanti nuuf hin jiru. Kanaafiyyuu wanti dabaluu hin qabnu waan ta'eefiyyuu aarisan maal goona akka nu miine tasgabbaa'uu qabna jechuudha. Gin kanaaruu waan xiqqoodha waan hin taane kanaarroo ta'e aarisu maal godha nu miidhaa jechuudha. Sammuu keenyallee dhabuu dandeenya. Kanaafuu waanuma xiqqoodhaan aaruu hin qabnu kaayyoo qabna. Kanaafiyyuu hin aarinaa isin jedha. Inni sadaffaan immoo maanni kadhannoo godha. Baqa obsanaa kennadhaatoon hundi keessanuu amantaatti amantaniin kadhannoo godha. Waaqayyo wajjin walitti dhiyaadha. Inni sin tasgabbeessaa jechuudha. Na kanaafiyyuu ijoolleen mana madaamii keessa jirtan hin aarinaa. Waanuma xiqqoodhaan ijoolleen baay'ee ijoollee namaffaa dhuftan waanuma xiqqoodhaan daftanii tasfaa kuttu. Dhugaa Waaqayyo ijoollee baay'ee na dubbisanii. Baqqaan akkas tasfaa kutee maaliif oolne sababa waan gaafadhe sababa wanta xiqqoo yookaan madaamiin xiyyaa nattaasaa hin jirtu maaliif akka yaadde haasawaa baattu simmaa sinni hojii keessan hojjedhaa. Nyaata nyaadhaa, bishaan keessan dhugaa. Kana booda wanta isin hin miine yoo ta'e maal sin dhibe wanti isin hin miidhin bicha. Kanaafiyyuu kan aartan yoo ta'e sammuun keessan hin tuqamaa hin miidhamtu dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e. Kanaafiyyuu tasgabbaa deebi'ee daa'imoo qabdan silkiidhaan daa'ima keessan dubbisaa gizee aartan hin tasgabbooftan ishiidhaaf jecha akka jiraattan hin hubattanii maatii soo qabaattan maatii keessan dubbistanii baqa. Ofii keessanii of baqantin jechuudha. Aarirraa fagaachuudha jechuudha. Yeroo ofii kennu gizee aaran yeroo ofii kennu. Baqa silkii irrees waan ta'erra fagaatanii yeroo ofii kennitanii tooni yaadu baqa maalifan aara. Yoo naare eenyuun miidha? Ofan miidha. Kanaafuu of immoo miidhuun qabdan. Yoo isin jiraattan waan hundiyyuu kanaafiyyuu hin aarinaa ijoolleen mana madaamii keessa jirtan tasgabbaa bishaan dhugaa. Yeroollee ofii kenna hirriba gaarii rafa. Hirriba gaarii yoo rafni yaaduma tancana baqa sin aarsa waan xiqqoodha sin aarsa. Kanaafuu yeroo argattan hirriba keessan rafa. Silkii tiktook oloon gadi of dhiisatu jechuudha. Waan sin fayyadu yuutuub irra koottatu yuutuub irra baradhaa. Ilaalaa wanta ijoollee biyyaadhaa warra biyyaalaa jiranii hojjetan baay'eedha. Waan ofii isaanirra keessa darban akkasiin waan san hin goone waan sanitti maniif isa safaa dhaggeeffadhaan sinin jedha. Video subscribe godhaan jirtanii like na godhaan jirtanii na like godhaa subscribe godhaa walii haa barannu walaa guddisnu walaa jajjabeessinu ijoolleen biyya alaa jirtan. Kanaafiyyuu nagaan tura baay'ee sin jaaladhaa.
Viidiyoo kana subscribe godhaa, koomentii yoo qabaattan koomentii, yaada yoo qabaattan koomentii jalatti naa barreessaa. Nagaan tura.